እንኳን ደስ አላችሁ መልካም በዓል መልካም የሥራ ዘመን Thank you Sami utuba malai dah dewa kada cidi sa malai dirit sitte waka kada shanani waka oda shanani waka buku shanani waka toko chaka manango dan neka oman sudan neka ume nipan neka kenne pitan ne sikaran nanu dagai dagai tunu bawat nagan nubul chite nagan nolch ragora nolch dogongora nolch biya tena biya naga tasis biya olbe itu tasis toltu toltu hakabat hamtu angkat Gadang kufaf gabinna gabisiwa falcha ijagal birana ambisa gurraj gara gar ba to kichi makade ba wan utuba male dabate laftir isa male dirirte wan ni chicho gurrati wan ni bokku gurracha wan ni khallacha chaachu wan ni salgam borana salgam gabra wan ni galang galang kuraj da wan ni bacho gara su wan ni sadde tamme to wan ni sadena da wan ni machaf tulama wan ni torban barrentu Wani madda walabu wani chafetuma wani hodashanani wani kana hunduma hume rabbi naga nubulcha naga nuwa ulchu
Tapi sababin wa ulj dugunguran wa ulj irraguran wa ulj biya kenya biya naga hagur biya kenya biya naga hagur mikanyan habadu sharanyan habadu qotatana quf tibatana huru masin yadej dechuna taruft qotiyon kambara tabulu daltino khole tabulu cholle ghora tabulu tikse galle tabulu qotu nirfe tabulu urumonga da tabulu besi sesini wallal kisin olfu de gar sinin devisin isini kende isini tingabin isini kende isini tingabin dari sinjala hakat dugane si wajin hakat hebisa nama hatau itu kuta waka hatau wana nanki se unduma rabbi tinu hagut ya waka waka je chan kan unduma la faje chan kan unduma kan kende ni fanni kan je se gumam bam waka guracha guracha gara gar bato kicha makadi bale mu gara talila waka chicho gurati waka bokku guracha waka odana be waka sagaltama gabra saglam borana sadde tambe to torbangalan jam macha shanan tula ma sadena da wandi borana barantu wadi naga ndolche naga no abulchu college be kama hatau college be kama hatau baraton yarre bi famtalile e bi ke chare ba milki sini hatau e ba milki sini hatau kan tirar gatta sini hatau kan tin bada tan sini hatau kan badari na sini hatau masin ni hadej de chuna ta dumt ko tiyo kan bara tabulu daltino kole tabulu cholle ko ratti habulu graduation unkan da salachu lelachu malkam edesta tenilachu guya narra kan rabbi ti baga guya harratin guya gamachutin isininga enjera abeni kama walid martu wal qarqare wal jinad abate guya harratan akanati gamachud wal jinad abachud af wa qayyo honu qarqare akuma wori abba gada e bisekana maka wa qayyo bakum hundattu nibraha fun kabujechud mali fi ojetan manikum kaysan jereejira ijarsi mana kanati si kama ummatati kama biyati ani ijare fi barmota kaysatin jalkabajere yadeti simbeku malif ojin kiya daldala wandef waye barmota daldala kaysati saganta godde wanin kabanef jechud mana kana marti kaysanu akuma beitan nama amba birati fin krese jalkaba manni barmota kaysati banamu dande inni sunin milkofne rakko addati yo isa hasofne guyane leno yala nungetu isa vira tarra guya harra kana gaudaf mana barmota kana jalkabudaf obbo zagai kumbiti fi mid aksa isalla mantu wan kana nakakase mannike akkanate addan jeccirame akkanate maaf chalifta ambana ani daldala barmota ojiki yakesat saganta godden kabanne ega inta yettani ittifufa injere malif ummanni kenalle oligadi daddararame rakko barmota rakko ambisun askesatti umir rawanin dagge faddef ummanni ken rakko barmota qabukana kesatti me qarqarsa carra tokko banudaf anaf wangarida ummata kiye cina yon dabadde qabenni ummata wajjin kantolu yorosani kanjedu barmota gari ummanni kenya matin kenna argate weyti taruqa ba kanjedu carra barmota kana namota amma makada e kanan nakakasani asgawu dande kana yummo karabbiti rabbi giddin qabu guya harratin nugayira harra diploma an ebbi famtani boru akuma duratti jedhame san degree rakanitti akkasumatti baballanne manna harra ippate laltan kana bal ifanne kan caalun gawudaf waqayyo nu haa garqaaru sharra gaari si haa be sinjira pan kareya ogudamis akzaw alta qabri ginnaabi ugri balkam ekel ni dimacho ennemnyallen mintezem tegonnacho nen መቼም ተውጥ ያለና ተማሪ እዚህ ተስተምችል አይታወቅምና የኮሌጅ ዛሬ አዲስ አንጋፋ ልጆች እናንተ ለኮሌጅ ወደመላ ልጆች ናችሁ ብያለሁ እንግዲህ ዲስኩሎማሊ የብለና የሙባሉት መፍለቂያ የሚያወጣት ክፍል ነው ዲፎን ጸራ ጋሪ ካለበት ልጅ ይቱ የቹካ ኢዳ
itu kenapa apodin kenya abang betul abang betah aku website dagingnya itu kenapa tadi jadi masalah itu kenapa itu kenapa itu global era kan information ilmu tadi betul betul tinggalnya nanti jangan pun itu bisa berarti berdua lagi random. Apun kami berhenti dan apa-apa saja. Lagi nafsi samar, jenang lagi. Is, ini cipta, ini sihirnya. Cipta malin dan aku mungkin tidak mahami tijeran. Lagi is, lagi. Ini sihir di bagian. Jadi, sihir kata. Di sini, hubung turun betani ini. Ensa, hubung betani. Ubu saling bisa berarti kita kalalalalau asal kupar kita jalan deh. Hanya si ubu si sangat rabu tu di ko ekat. Ekat ini lagi amra samboda. Ia mana? Mana pun. Ah, deh. Nama itu. Nama cari. Ubu itu fandi sama ni jadi minat agak iran sati. Wanne ubayon di lati ubu fi ijala teti nama pasyani di bakar laki ikabu harap era cukupada apa tu suman surat dikata sinar iti syukta tau gira gini cantik kuatu rugi on sini tak iki cek harap yati suni kumlaru jalan tini ini rompe ini sini sinar patrokai otai munda dari beta ni tak itu rapu kata dia buat kalau mata gua pun nanti kita bogada itu se nora kasih nora ni bodoh neta sila ni ti cinta yang mulia tunda gai cinta kesalo do ada terbaita oso akebe ke yo mata kenya tabata ajra asyo Samtota guyarra duran durse lammin barate guddina biya tokko ke satti gayen ni tabatu olanada haluma kanan ebbi famtonni guyarra gay guddina biya kenya ke satti akabatan isinira egamu baudaf sadarka barnota kesan isajal qaba tokko jettani harra jal qabdani jirtu kollejin kenyas lammi barnotan qare qoppe sudan gae isa tokko jere harra jal qabe jira kanafu application harra kun isinifis kolleji kenyafis isa jal qabafi isa sena qabe satun isa ifa kawajamtota fi jalatamtota ebihamtota guyarra buacai hedu kesa dabartani guyarra kana gau kesan
gammachu gudda taulle ebbi kesan inni harra kuni ebbi kesan guyya harra gagge fattan kuni isa jalqaba fi milkaina isa dura tokko jettani jalqabu kesan male isa tumura kantane nibegtu fuldura kesan degree jalqaba degree lamaffa mastersin akkasumas degree sadaffan doctorate degree fi phd in fuldura kesan akkajiru oso hindagatin gammachu kesan guyya harra kana hala kanan akkadan namattan isinaffera baga gammadan baga guyya harra gechan congratulations isin injera gammadan jarama tarwe wallokoti akum workenu ibittan koram gidira darpam male namumma inuratam kormata jirenya mana dandesani guyan jifanno baguma geisan rakin nagara karan utumasin rebu khayo ma mutani belav debu galma gana gauf otuma fikdani gufun gufattanif hedutti damatani dire warana balla hurufa kumatama kan faja astana mama hanga dafqaf nyatam honge dandamattani lalisu margitani buwa dafqa kesani baga janar gitan amma sira debe baga gammadden banota gahafi lenji gammachi safenudan guya rae pisi sera baga gammadden sinjen Kolleji kenya, ogumma armanoli thi, ogumma armanoli thi. Lenji kenya thum chinatille lami sa kara adya thi, gargara thum nisa nibekam. Sa kenya woro hongi kan, midaman raya itu sabiya, harta kalleji adya this, istil kabeli ma kolleji ra gargara salami this rawacha thoy. Akasumas namota harta kalleji thi fi amar. Basisat jirra milisar akka waligalat kamamidama toko fi akka kalleji namalam dira lama fi durba toko waligalat namasadi bilisar basisar raichu da kolleji kenya walalo kabardu isini bubisa takika murasa bura bisa congratulations ira devinsa Ya dari jauh baru bisa hukuman dan desa ini aku mau kuliah hebat kan naga angkasa ini aku mau kuliah hebat kan naga angkasa ini baru bisa bertani jomu silalu baru bisa bertani jomu silalu bakal kawajah mana angkasa berkerupu bakal kawajah mana angkasa berkerupu aku awal kenu ibu dia aku ratamu kejirah dan mamale namun mahal ratamu kejirah dan mamale namun mahal ratamu Hormat jirenya mara dan desani buya anjivano babu magesani buya anjivano babu magesani Rakin dikara-kara otu mesin rebu kayut cicitani mota bila rebu kayut cicitani mota bila rebu kayut cicitani mota bila rebu Kata abjirata baru tak cicerwa Kata abjirata baru tak cicerwa Hali sindang kisino sokap ya lupu Hali sindang kisino sokap ya lupu Barno tabarata hingga lagi na cupu Barno tabarata hingga lagi na cupu Ojang ke sentang kustau Yoka langka rumpuma Hingga kuru dati na katapka kamu Isna aku urat di kalam ifka kamu Isna aku urat di kalam ifka kamu Aku mabek kamu Turan abang kabinya ke Yusuf Yalam Epi famton ni uyara Orumsa adda tayo kesa dapatani As kesani Epi famu fugau kesani Baga gamata jena amma sirra dewe Malif kalau berbade, aku mendorong tip sabi hari calkat di baru sakit sani, rakisa kenture ha, isan sampoye sani, sadarka kan anggurat, apangka benya bulat, demi suap kau kalau tipamu kau, hero tu kau ambilin aje na. Hey, aku mendorong kamu bikin hero ama. Lenji, kumma ada-ada
abotin dufa kulejen dufa tibata malakan akabiya kenya titilenji kenna jiru isan ke satoko biftu global tau satif baka gamadan baka kana singai erama len fanto sarawante gamu lenji kulkulina gam okini mo dorkoma tatani agamu nam nero ma baratu pallina wantef chaltani gausa ogumma darbartani warri hoji kapten hoji ke sanirat sanarka udisun warri mo chara hoji narganne dorkomtani akko hoji tisentan hoji odoflatin kantawul kanamales wanta to kwasirat wanti super badu college gamo ofi ke sant lenji sufi college bifa kiratin wakini mo bifa piratin lenji kenu kumkulina rati karagaruma kutaka kanafu kolejin kun gamo kumfa ufi kesat wale isaje uf chanyo nisa kulkulina lenji rati kulkulina lenji rati tinye fachu wantef asumanis wanti kuna kujira olu erga kiye dabar subarwa itamsun kolejin ero amma lenji degree dan egale lenji sajira kun ada amma titiu dobu mure mali nip samne kanafu wari leveli lokin bulanta dan tumurtan lenji kesanis kara kulkulina kabun asit titifufuf cara wanjiruf kanas gaman manak ketiak dan jeca ufundur afis ergana ni dirra debe dabas ga okinimo durguma ta tani argamu sirra igama hundi kenya kanarra titi ye fanne akka lenji kenya tifufnu jecha baga buya rati misinga ehe erga kija dabasta kala toma lalo sarra kasta lami ruga kana ipa ruga basta lami ruga kana ipa ruga kawajam tota mati baratota Ujara itu tadi, akak semua kawajan tuh, tuh kebijakan apa kebijakan maju, kunda dura, baga gamandan, baga kebijakan mutu, kebijakan fajr kesan kita argatan, kebijakan wakil setan kita, kebijakan mutu, ogumah kesan ini baru sama tadi, umat kita ini untuk kokoh tadi, baga kehidupan, kongresnya juga cukup galmi garu baratu sultani baratai tumur sultani galmi ogumma baratan sani dekum sargatan sani bahani uf tajajilu mati tajajilu biya sani tajajilu dahi dekum sasana uji kawatamati jiru arra baratun ni departementi gara-gara ti ekon terni kesatu asaranti sagantakan argetan sagantakan agaudurati buaji yudhida basari gerta baru kesatu Lami barate biya jijir Lami barate uf jijir Bekumsi Kesatu bekumsa umma andabalami Bekumsa Indik aburati yodabalamu Akhari kami kala aburati yodabalami Wansa namuna muslima la yogane Charra itan wa mutu yoku kopesa Barusa kana jalu yoku kopesa lemu Wahal katiti kabatamati yo jijir Ufis fayade Mati menjadi sabasa biasa terjadi. Kesemuan tu berkegi sama ibab kita. Aku memberitahu biji pun akan jijiramu. Sebelum saya sediakan akan jijiramu. Absolut semua orang yang bisa tutari. Harta biji mana dan di jijiram ada terganti. Esin warna dan di jijiram akan bisa ibab kita warna tadi. Amma Jijiran biji ini kau tahu jitu kan para ilmu kes sudah kan awam kau tahu baru sekian sering kau cuma kesini namun sih cuma ada nama dalam tani berkum sekian sering kan namun tuh tegak tuh majalah kau tani um jijir tani sabah kesan biji kesan akan jijir tan abdi budang kau apa ini biji kau kesan budang tuh kuna nama tuh kau jadi kau kesan tuh kuna nama barat ini cah kuna di barat wah kuna danda kuna di barat biasa di juru konsultan adunya ke sejarah ini satu bekom sejak abu kamerat tuyu
biji kini nafa motu dorongan kujurat, lami dorongan terangkan urat, ogumana masih elang takut, magala kini cara kujara, apotik kami nyalir motu cara kisirat boban, kerumah cara lami kini akabar tadi, akak dah umani, ogumana sah motu atau kujur tadi, cara kisir bawa desari mukawatu, hara seganta hara termotu, tasa lewan sini. Hasa kudara ko tuni barwa ju biya ga macu ane biya kasi ga macu ran da barsari ma tin mo tu wari jolle ga barsita ya singeta e jolle ga amas asit da batu qabatin ta cala baru seta ko pau qabatani oguma qabatin jiramani ofisi jiramani sa jiru qabatani de ko sa qabal mo tu jiro jo ba mo tu wa ban daisa isa ran balla ke egum wani mulu se tu jirawante sakanta kasi ga mo tu agamu biya mo tu kudara ma tragama bagaikan mantan, bagaikan bijak asing kiri, kongkrak bijak cuma lada, asal guna guna. Darara mabutja ni, kan lagi entah ni. Kaci tempat ada tempat entah ni. Upa kau tille, yang nak kasi sunjir jiran, tak bateri mari akan mata entah ni, jiran ni dia akan bateri dekat mana. Jawa tak sinjir cuma lada. Ini dalam apa? Kesa dapat? Isi nama bakar buat tim, bakar buat undi jicat. Urgen kita ni, boleh jinku, ayam mau bukti bersisa keju, urkulin anak bersisa aja, isin bakar boleh tak kena wanita tadi, jawab tadi, boleh jinca gagal aja, boleh jinca gagal macam tu gagal tu sesuatu. Nah karaku, baga gamat tadi, baga wanita sini aja. Angka mati, sakantan, kalbi terasa, ega tu sakantan tanah, kanap, sakantan tanah, bila berita dah, kaki pacu, bila hantun di kau, itu tesan ini angka berlukatan, kamu jangan tinggalkan, bila hantun di kau, tuan akan tesan, bila hantun tak kuat. Saya kata esok hari rakan kami bicara nanti baju kanap esok mahu kita berikan baju pada tadi di kesan bicara kerana kita erga tu pernah lepada. Esok hari itu kami kacuan and understand baju congratulations. Thank you.
maqaan kiyya Halima Tamamin jedhama. Departmentin kiyya accounting gar. Haalli barnoota bareeda ture. Haalli kolleejichaas kolleejiin kuni bu'aa bahii baay'ee keessa darbee sadarkaa kanaan nu ga'uusaatii fi rabbi haa galatoomuu isaan illee nama kana ol eebbisu rabbi isaan haa taasisuun jedha. Anis garaatti baadhee barataan ture hanga ji'a sagalii fi torbee tokko. Samboda kanan daye ture kanaafuu immoo sababa koronaatiifis barnoota baay'ee addaan kukunne amma deebi'ee kanaaf amma eebbifamee as ga'u kootiif natti tolaa daa'ima tootis tambaatii sagalii qabadhee irratti argamu koo gammadee jiraan jedhu. Barachuun maaliif guyyaa tokko na yaadadha fooqii kana ji'a saddeet ta'ee yoo nan ol ba'u sagura irraan deddeebi'ee baradha magaalaa sagura irraa jechuudha. Konkolaataan hin jiru ganama qursii osoo hin nyaatin dhufeen achi yoon ol ba'u akkan ol ba'u hin dadhabe. Azaan bakka maal godha barataan wayii na bira jira. Ayi maali jennaan lakkii yaaduman jedheeni waa hunda hin himatan ga'a akkam goota. Kanaaf anis yeroo sanii da'umsa jalqabaati fireeshis waan ta'e sila akkam jedheetuma taa'ee barataa ture barsiisaan koo barsiisaa bazuu haa ulfaatanii baay'ee na gargaaraa turan. Akkuma ba'een yoon taa'uu dadhabe ba'aa deebi'a. Barachaan ture guyyaa kana ga'u guyyaaf immoo rabbi haa ulfaatu warri nu qarqaaranis haa ulfaatanii. Maqaan kee Mayramaa Nooraa jedhama. Dipaartimentiin irraa dhufe akkaawuntiingiidha. Haalli baruu fi barsiisu baay'ee bareedaadha. Hunda caalaa wanti ani dubbachuu barbaadu barsiisaa keenya bazuu akkaataan isaan nu barsiisanii haalli isaan nu hubachiisuuf yaalanis baay'ee bareedaadha. Wanta jaallatamaa ta'edha. Kana waan ta'eef barsiisota keenyas hin kabajnaa hin jaalannaa umrii isaanii nu haa dheeressu jenna. Barnoota hin cimanii argamuun akkamitti maal nama gaafatamu maal nama gaafatamu baay'ee isaa maalidha? Hunda caalaa xiyyeeffachuudha. Barumsa irratti yoo xiyyeeffatte wanti hunduu akka qallaalii ta'edha. Kanaaf qo'achuudha bakka wanta hunda caalaa hubannoodhaan barachuudha kanuma jedha. Wanti addaa kan dhaamu barbaadu barumsa kana qofa argannee baranne irra jennee of gannee taa'uu qabu hin qabnu. Kana caalatti fooyyessinee deemuu qabna. Digiriif maastarsiis kana caalatti deemuu qabna jedha. Hundi isaanii warri adda eebbifaman jechuudha. Amma Awaash Baankii irraa hojjadha. Ammaaf Awaash Baankii irraa. Guddanni achuma keessatti guddina barbaada. Achuma keessatti guddadhee barumsaan deemuu barbaada. Kanuma jedha. Maqaan kiyya katamaa Raggaasan jedhama. Dipaartimentii sarveengi teekinooloojii irraa. Kolleejiin biiftuu giloobaalii kun kolleejii isa jalqabaa ta'ee haarawa kan banamedha. Kolleejiin kun haalli baruu fi barsiisuusaa sirriitti kan haala mijataa ta'ee fi kan kitaabilee barbaachisu hunda kan qabuu fi haala gaariidhaan barsiistonni haalaan kan barsiisanii asiin dhugaan ta'a jechuudha. Qabxii kanatti argadhee irra ga'e tokko haala barsiisan kiyya barnoota qulqullina qabuun yeroo isaa eegee pireedii ani baradhu irratti eegee haalan na barsiise duukaa bu'uudhaan akkasumas immoo kitaabilee garaagaraa yeroo iddoo barsiisaan kiyya na barsiisee ba'etti kitaabilee mana kitaabaa keessatti kitaabilee barbaachisantu jiru jechuudha. Kanaaf yeroo barsiisan kiyya na barsiisee ba'een alatti yeroo kiyya irratti aarsaa godhee mana kitaabaa itti fayyadamee akkasumas barsiisaa waan na dhibe barsiisaa kiyya gaafadhee qabxii gaarii kana galmeechaa iddoo kana ga'uu dandeenye jechuudha. Ani maqaan koo Barataa Idris Faisoo kan jedhamu akkaawuntiingii TVT'dhaan iddoo kanatti wikiidhinaan deddeebee haala gaariidhaan barachee barnoota koo xumuree jira. Yeroo ammaa guyyaadhaa kan arguudhaaf baay'ee guddaa gammachuu guddatu na dhagahama. Irra caalaa kan hundaan gadeeffa galata barsiisaa keenya barsiisaa Bazzuu kan jedhamu hedduu nu barsiisee hedduu nu wajjin ifaajee karaa guddaa nu argisiisee. Guyyaa har'aa kanaan humna cimaa nuuf ta'e nuuf ga'uu isaa waa hedduu nu barsiisaa ture. Barnoota hedduu irraa baradhee barnoonni isarraa baradhee humna guddaa naa ta'e guyyaa har'aa kan baay'ee gammadeen jira. Hiriyoota koo kaawwannis baga gammaddan jedha. Anis hedduu guddaa gammadeen jira.
fara gara fuula duraatiif kun barnoonni jalqaba koota malee xumura kootii miti iddoo kanatti baradhee barumsa qofa odoo hin taane lammii rakkate gargaaree bakka guddaa ga'ee biyyaafis fakkeenya ta'ee fuundura deemee karaa itti agarsiisee fakkeenya ta'ee argamuun barbaadaa dabalataan asittis waan barbaachisu hundaan fuundura ta'ee kana caalaa cimee argachuudhaaf yeroo kamuu an qophiidha. Yeah.